Yaa Rabbii kiyya akkuma waan ta'a dhiiroo. Gurbaan kun hangaanan deemee dhufe numa rafa halkanii guyyaa numa rafa. Mee hiriyyaan isaa deemtee dalagatti. Akkanuma waa hunda narra dhiisee mee anii tun akka waan ta'a. Yaa Rabbii kiyya hireen tun akka nama goona bikkayyuu nama dhaabdi. Mee yaa Rabbii kiyya akkuma waan ta'a irra. Muummat Saboo namtichi himaa maanu tola amma gizee magaalaa dheeyte timboo tiyya irraanfadhuu kootuuti naas si garsiisa. Siifiin bitaa yaa timboote. Haaya deem. Way fuufuu qoraa magaalaa geesseetiin daakuu hanga kana caanga kana fidee dhufe. Muummata ammallee rafuma jira dhiiroo hafuuruma baafadhee timmee biratti dhaqa. Maal abbaa keetiif hin bitin. Waan dadhaba. Anis waan jaaladhuura kamuu ifeene Tayitaanitti dabeeta inan gafeene waliin nu dantaadha dadaafi tolline. Anis waan jaaladhuura kamuu ifeene Tayitaanitti dabeeta inan gafeene waliin nu dantaadha dadaafi tolline. Aboo abdii kiyya nagaa fayyaadhaami Fayyaadhaami. Amaan maali eessaa kana garamtee jirti Jimaa kanaas gurguradhee dhuma ol deemu jira. Akkasi Eh. Ayyee. maashaallah fayyaa ta'e boo Ayyee, ayyee. ganamtee fayyaa ta'e. Anis waan jaaladhuura kamuu ifeene Tayitaanitti dabeeta inan gafeene waliin nu dantaadha dadaafi tolline. Anis waan jaaladhuura kamuu ifeene Tayitaanitti dabeeta inan gafeene waliin nu dantaadha dadaafi tolline. Yaa Rabbii kiyya akkuma waan ta'a dhiiroo. Gurbaan kun hangaanan deemee dhufe numa rafa halkanii guyyaa numa rafa. Mee hiriyyaan isaa deemtee dalagatti. Akkanuma waa hunda narra dhiisee mee anii tun akka waan ta'a. Yaa Rabbii kiyya hireen tun akka nama goona bikkayyuu nama dhaabdi. Mee yaa Rabbii kiyya akkuma waan ta'a irra. Mee keetumaan hirriibaa kaasa gaa hiriyyaan isaa kara bobbaa kutte yoo ka'ee dalagate haa dalagatee na fidu. Muhammad! Muhammad! Ah, maaluma jira yaa Muhammad? Muhammad! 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 Saboo namtichi himaa maanu tola Hayya aboo maal afaata aduun saantu saamee galiyyaan ta'e kunoo ganama kaatee dara dalagaa deemtee kee haasa. Siinaa himaan irra fadeemsiif yoo fee barbaadde ati fi ilmi keessanuu qakaa nyaadha. Anumaa dalagee siin nyaachisaa oodha. Maan dalaganne isin? Haay akkana. Rafiyaa. Rafi hiriyyaan ta'e dalagachuu jirti. Ati galgalaa ganama uma raftaa faayidaa maal naa qabdi akkana mana raftee ati. Namtitti akkaan si caccabsuu feetamu maa harka na balleessi? Lakki yennaan caccabsa. Eh? Maal barbaaddan irraa? Waa takka sirraan barbaadu haa rafi. Sii fi ilmi keetiis feetan dhagaa nyaadhaa. Amma gizee magaalaa dheeyte timboo tiyya irraanfadhuu kootuuti naas si garsiisa. Siifiin bitaa yaa timboote. Haaya deem. Haaya. Yoo. Yaa abbaa mamma kiyyaa dura laa. laaffadhe hin qabu. Waa hin laaffadhe hin qabu. Mi'a bitata. Abbaa Mahammad. Osuma tuni taa'uti gojoon tuni sirratti gudeemti. Abbaa Mahammad. Abbaa Mahammad. Yoo. Ayyaa kokkaa mee qoonqoo kana si laaffisee itti deebita. Ittiin deebi'a qaxareetiin itti deebi'a. Fayyaa abbaa Mahammad kiyyaa. Guyyeetiin bara. Mee kottu. Amma takka sagafan akkamitti. Kommee sagalee nu si Afaan nama jijjiiramte. bari'aa miti. Kommee. Mee kottu dadhabdee jirta. Mee kottu. Kottu kottu. Jettee. Ee jee. Egaa waan haati manarraa nama qabdi. Ani nyaadha. Nyaattu gochoon kun sirratti jijjiirraa tolchita. Kanaas nama yaameeti ol qabnaati. Alhamdulillah raajaa akka teessi kana qabaachuu fa. Barfurmaas tokko. Nyaattu mee dadhabdee jirta amma. Ah yaa boolii gabbuutee tumaa dhufe. Mee asuma gattaatiin hafuura waan Way fuufuu qoraan magaalaa geesseetiin daakuu hanga kana fincaanga kana fidee dhufe. Uummata mallee rafuma jira dhiiroo hafuuruma baafadhee dhinnee biratti raqa. Fuufuu qoraan guddinee fincaanga kana fidee dhufe amma Abbaan kiyya kun ganamuun warra ummaa tiyya tana yaa rabbi ummaa tiyya tana umrii naa tursiise yaa rabbi abbaa kiyya kanaas naa qajeelchi. Abbaan kiyya kun akkanaatii miti yoo ofirraa anummaan ummaa tiyya gargaaraa baradhe malee waan takka abbaan kiyya kun faayidaa hin qabu. Yaa rabbi mee warra faayidaa nu godhe yaa rabbi yaa Allah. Ummati jaatu qoraan magaalaa geessee gurguree na jiraachisu jira. Abbaan kiyya kun akkanuma ciisaati ah. Hayyuma tiyya tana rabbi naa dheeressu umrii isii. Mahammad. Oh haala mamma. Mee dalagaa tanaas naas si gargaara. Ammaan tana gocha tanaas biraa tolchina. Ayyee. Irraa turee mi qonkos. Lahumaa. Nyaata. Umaa umaa laal beekee garaa namni kuni. Arraataatu waa cuma bareecha. Arraataatu waa cuma balleessa jaani beekte. Arraanni kee qooqaadha. Abbaa Nama Mahammad waraan maayitu. bar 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 raazii ajaa'ibaati bara. Atis akka keetii kun hin jiru bar barbaadeetu waan dhabe. Wallaahi wallaahi. Abbaa Mahammad. Hoyoo kana Rabbiin tana beekaa waliif Yaa goote. dhuma jette malee wallee waa akkasii. Abbaa Mahammad. Anuma jajjabeessuu jette malee. Aa abbaa Mahammad. Aa yaa abbaa Mahammad kiyya. Kurfoo kurfoon deesse ta'uu ka'e. Aa Sin beeka akka gaariitti si beeka. ayyee amanninis tole kaa maashaallah. Amanni toleeraan arra dila qabeenyaa ka gartee baankii guurre san hunda Ayyee. gagguurree maallaqa gugurraatti san arra laal asii daayina jettan moo gilbaacii jettan asitti mana kanatti akka dhadha funyaan dhadhaabee taa'u goonaa bara. Ayyee abbaa Mahammad. Hundee osoo gad guuruu osoo hin ta'in Ah. cinma tokko fuuneeti Eh. irraatti tolchinee asirraas bu'aan ni bu'aami. Eh. Amanni kun amata gaariidha. Alhamdulillah, Irratti akkanatti. idaannee walii wayyeessinee anis mana na taawwanne. Ah. Galeetiin bushaasha fa'aa taa'ee Ayyee. mana san nurraa ol qixxeessee dhufa. Eh. Rabbi si haa gargaaru dalagadhu. Amiin amiin deem gara gaggalchaa dhufeeti. Gara gaggalchaa. Abbaa Mahammad. Anis galeetiin mana san fa'aa tolcha. Ayyee. Rabbi si haa gargaaru. Deem nageen naa gali. Ayyee raasiyaat jedhee naa gali nageen. Yaabuugaa dalagaa isuma turii san ga'u akaafaa ollaatti. Nama dalagee dabartee magarri. Dur jirtii namaaf dalagee mee dalaganii dabarti. Kayi dalag kayi dalageetti ganamaa galgala. Isiinuu ta ganamaa galgala ceetu mee maal harkatte? Maal harkatte mee maaltu jira haa hunjee bara. Numa ceeti ganamaa galgala. Yoo ceetee cahaa oolte yoo rabbi namarraa jijjiire malee namarraa jijjiiramti. Mo'an murkee cabsee isi fideetiin isiin teessee naa nyaatti. Dhakaa haa nyaattu. Naa isii masruufa. Feetu ooyiruu sii feetu kuurii naa daleessifatu. Bobeessaa magaalaa geessite kana gurgurtee timbuma tiyya fiddee irraanfattee haa dhuftume naatu isii beeka. Tana malee homaa takka naan hafne tiyyaafu. Biraa takka illee naan hafne. Mee gaa fiduu haa baattu faayuu mee arrumaan isii ilaalame. Abbaan sii isii dhale yoo numa timboo tiyya tana fiduu baate. Kaniin caccabsee ol gubbaa isii kaafu. Aboo ooyiruun tiyya tolicha toltu keessa barana boqqolloo kuusa isiin tuulte laalka. Egaa dur gaafaan dardaraa faa kana lama sadiin irraa tuula. Ayyee. Namticha nyaatee ammallee asuma shirta. Hiriyyaan kee haatee dalagattee hunda fitti haa kaalafa. Alhamdulillah ana gaya nu dalagachiise mana keenya nu deebi. Salaamu alaikum haadha Muhammad. Waalaikum salaam abbaa Muhammad dhuftee? Dhufe dhufe. Seeni abbaa Muhammad kiyya dhuftee? Yoo haadha Muhammad kiyya. Dhuftee? Mee buna baafattee? Waan jiru gartee amma Amantii abbaa Muhammad kiyya. Akkas hin jenne amma guddanne Muhammad illee nama qabnaa mire Ni qabnee. Ilma diina. Hedduu fedha barqeen teenya bal'oodhaami. Qeen teenya keessa akka ilmaan keenya nu guutuu ni feena bara. Haa gurraaqani. Ee haa cacaani. Alhamdulillah. Namticha ammallee ati numa teessa. Hai. Afaan natti hin banin. Namticha ati ammallee hirriba akaatu kuma teessee jimaa tafa gochuu jirta. Hai. Wallee waan ijoollee haa nyaattee kana teessaan saa ani fuufuu dhabeetiin dhufe. Namtichi maa afaan nabbanta? Duba akkamiin sii taasila? Agabuu sii taa'u? Odoon hin nyaanneen ta'a? Yoo feetan isin dhakaa nyaadha. Ati filmi keetuu hin beeku sii bakka. Hayi maa wanna na godhan san? Dadhabee haasa'u isaanii. Miti. Amma waan isin jeebitte? Maaliif hin bitin? Maaliin hin bita halkanii guyyaa walirra raftaariyyaan ta'e deemtee dalagatti. Bagaa irra yoo rafisiin na gaafata. Hayi. Amma waan isin jeebitte moo hin binne? Hin binne maaliin hin bita amma? Maal maal abbaa keetiif hin bitin? Waan dadhaba. Waan dadhaba. Maal isaa hiyyeessa? Warra mummootiif warra mummadiisa. Jira. Wal jeeqanii. Rabbi haa qajeelchu isaan. Mee kaanee firaa dirmanna haa dubbiin jabaatte hiyyeessi jabaatte. Halluu. Wayii arraas qoqonni kanuma hayyooti ijaati arraas kun arraas abbuma kiyya kanaatu ummaa kiyya tumu jiraami. Yaa Rabbi naa qajeelchi mee keetiin irraa dhorka yoo hin dandeenye yoo anas na dha'uu baate. Waan dadhaba. Waan dadhaba. Maal taatan aboo ati naman kabaju Maal dhiisi. Aboo. Maal taatan maal taatan? Maaliin beeku na dhiisaa na dhiisaa na dhiisaa. Kanaan isin dira. Maal na dhiisaa na dhiisaa. Naman kabaju. Ni qophe. Maal si waraana. Taa'e tana. Aboos afaan keetii wal bira si dabarsa. Afaan keetii. Akkamii waan Ayyuus bakka ati hin boo'in hin boo'in. Abbaan keenya suutuma gorsina osuna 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 ayyii. Ganaadha. Ganaan isii garsiisa. Yoom ganaa takka agarte isiin? Ganaan isii garsiisa. Ganaan isii garsiisa. Aboos nurraa maal garsiiftaami? Irraanfatti. Usugaa booda. Bootiyyee irraanfatti. Keessumaa abbaa maal? Beeku yookaan irraa beeku maal isin eenyu si yaammata? Baga. Si yaammata. Maal nurra jiraa barbaa? Yaammadhee si. Duraa deema. Adeero mee isa kana fuudhaati mana keessan geessaa mee narraa isin haala bira teessummaati hanga sun akka. Mucaan dhuga dubbate. Maal? Ilma haaqila kana itti asumaan dhalee. Boon duraa Si dhalee maaltu yaa? Nukaas boo. Waan hin deemu. Sin deema. Hin deemu. Ol ka'i boo. Ni hin deemu. Ol ka'i. Hin deemu. Ol ka'i. Hin deemu. Na dhiisaa. Abbayi ba'uu sin. Waan hin boo'in dhiisime. Mee aboo dhiisaa Usaayyii Yaa dheessaan boo'in dhiisi. Dhiisime. Usaayyii. Yaa dheessaa mee. Anuma acha usaayyii. Nama iyyuu kamarra kutee yaa dheessaa nama. Aa sitti muudii ni gorsinaa dhiisime hin jedhu. Keessaa baana usaan keessaa. Tumni kuftee jira. Kuftee. Tumni kuftee moo? Ni kuftee. Maaliin ta'a miti? Dhiisaa boo. Na dhiisaa. Mee yaa dheessaa. Mee kana hundaa fuudhaniiti rakkoo teessan tana barra. Mee haa nu ibsa. Mee haa haa. Irratti gorsinaa. Mee haa rabbi nu alaaf. Sami yaa boobu. Sumaan taa'e. Yaa dheessaa. Tumni kuftee boo isin maal akka gurguratanii jiru? Karaan karaan feetu. Usboo afaanii. Wal baduu wooma jiraati. Eega wal badani yoo Numa dhumti dubbiin jaarsaa jaartii. Harka ittiin qabdu fagaattee. Numa dhumti jaarsaa jaartii habee rabbi. Waan irra wal lolan gaafanneeti. Akkasii abbaa haqa haqa goone abbaa shira shira goonaa ta'etuun qaba. Mee duraan dursinee haadha ibsaa gaafanee. Ni quuftee hin ni quuftee bartu. Aboo dhaabbadhu gaarii. Dubbii afaan manguddoo keessa nejjin. Dhaggeeffadhu. Manguddoo afaan deebitee hin galaafamin ni galaafama manguddoo. Nis ni galaafamanii nis ni fudhatan irraa. Nurraa fudhadhu malee hin galaafamin tasiin jettuu hin qaba. Akkasiitti mi'a fi haali gaafanna isii waan irra wal Haadha ibsaa. Haamee maal taataniiti walitti bu'iinsi keessan kun dhufee teettu qabnaati. Mee himadhu haa. Akkamiin beektaa? Haaya. Muummatu kuta kan dalagu. Haaya. Hiriyyaan isaa dalagattee galu. Hayyee. Halkanii guyyaa numa rafu. Haaya. Mi'a namni kanaaf maal naa godhe inni xiyya ni barata. Hayyee. Waan inni nyaachisu hin qabu. Haaya. Kunni halkanii guyyaa walirra rafe. Haaya. Mi'a maal nyaachiseetiin maaliin barsiisa? Naa waan nyaachisu Kan qabu. naaf inni kun waan biraatiin miti. Tana taatu gabaabduudhaati haadha ibsaadha. Meegoo abbaa ibsaadha. Hin dalagatu fedhu halkanii guyyaa waliin rafaa fedhu taa'ee qamaa oolaa fi gurbaan kiyya agabuun dhumnee jette haati ibsaadha. Gisee gisees. Gisee gisees. Dhalaan laffaatee dhiiree bulchuu qabdi. Hanga yoo dhiirti dhalaa bulchiti boo hin ta'u bara. Gisee hunda nutumaatu waa hundatti godha. Aboo gurba na dhagaye. Haaqila cinaa dhawanii jira. Gowwaa immoo isumarra dhawanuu jira. Galtee? Ati gowwaa hin taane haaqila. Ilaa hanga ammaa bultii ta'e laal ni tolchina jenne walis si dhoorkine walis si dhoorkine nuti amma booda kana dadhabuu fuula garagallee jira akkuma kaadhu. Dhagee har'aa tana laal. Na dhagee waan isin na gooteen isin. Aboo nu afaan hin dubbatirree isin jechuun hin jiru. Nu afaan hin dubbatirree isin hin jiru. Manguddoo irraa fuudhanii. Na dhagaye amma waan inni sitti himu na dhagaye. Waan inni sitti himu. Manguddoo guddaa ka carraa naa kan namee waa abbaa kiyyaa kana dubbata. Fudhu waa ibsaa kiyya na carraa. Fudhu. Abbii kiyya. Mee akka abbaa namaatti silaa dalaydee na barsiiftee hiriyyaan kiyya barattee bakka meeqa kolleejjii yuunivarsiitii dalagaa meeqa barattee jirti. Ati mee guyyuutu manuma keessa jirta akka abbaa namaatti mee amma booda if qabiiti mee anumaa jee ilma kee kana na laaliiti. If qabiiti atummaa nama booda dalagi ummaa tiyyaas wali itti balleessitee jirta araarfadhu na. Saniifuu. Abbaa ibsaa waan inni midhaan ilmee eegumsi hin jirre uummata kan dhageessu mi. Midhaan kee waan hin jiru dhaga'uu qabda. Naam naam naam. Dhugaa jette abdii fi. Ani bar ilma kana isaa dhalee hin jiru bar. Aboo garaan namaa saara saara bukkeeti. Kaan burree kaan jalla dhala jaa. Gara nama burree biree. Gurbaa kana mucaa kana isaa dhalee hin jettu kam mucaan haaqila maashaallah galmaan rabbi haa gahu. Yaaboo hanga har'aa anumaatu haadha mana kiyyaa kana waadee akkanatti dila kanatti itti roobisee jecha amma ati naan jettu kanaas if jechisiise malee. Waan si galte fakkaatti ma. Waan namta kanaan hin jenne silaa anis akka namaatti hojjedhee akka keessanitti dalagadhee huurkee ooyiruu tiyya akaaffadhee ganammee bahee guyyaa tiyya akaaffadhee jiruun tiyya numa jijjiiramtee akka mana keessanii kana bareetti. Anumaatu balleessee jaartii tiyyaa fi ilmoo tiyya hunda lakkaa hiraarsutti hin jiru. Dila ilmoon tiyya akkana naan jettu bakka ani kun asirra geetiin jiru. Yaaboo anaan balleesse. Yaaboo dhugaa keessanii Anis waan jaaladhuura kamuu ifeene taataanitti dabeeta hin hangafeene waliin hidhuu dantaadha.